السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har'a waan ittiin isin agarsiisu ida'ama fasuuliyyaati. Waliin haa hojjennu. Amma naa bilchaatee jira. Zayitiin tumaakoo jechaadha. Shunkurtiin koo jalqaba zayitiin itti naqee isaa booddee nachi shunkurtii kootti naqadheen jira. Yeroo shunkurtii naa bilchaate tomaatiin makkootti naqeen jira. Shunkurtiin jalqaba waan hin bilcheesseef jechaadha. Akkasitiin maajuunii itti goona. Harka tokko waan ta'eef naaf hin mijatu. Tomaatimiin isaa sirriitti bilchaachuu qaba. Ganaa warra kana ammatti hin dabala. Astii hangastuu na eegudha. Harka tokko waan hin hojjetuuf naaf hin mijatu sin jedha. Tomaatimiin isaa bishaan fixachuu qaba. Bishaan tomaatimaa fixachuu qaba. Yeroo sana baay'ee mi'aawa qaama godhata. Akkasitti har'a ida'amaa hojjennaa jechaadha. Ida'ama maalii? Ida'ama fasuuliyyaa. Ida'ama fasuuliyyaa asitti dajaaja qaba. Asitti jazara qaba. Jazara yookiin kaarotii. Asitti baxaaxasii qaba yookiin dinnicha. Asitti kuusaa qaba. Biyya keenyatti maal akka jedhamu beeku. Zayitiillee nan qaba. Akkasumas immoo soogidallee maajii barbaachisa. Maajii itti godheera. Akkasumas maajuunillee xiqqootti godheera. Baay'isuu hin barbaanne. Tomaatimas godheen jira. Kana bilcheessaan jira. Nachi shunkurtiillee galcheen jira jechuudha. walumaa naa ilaallu amma tokko qaalii
Nagajjabeessa like sheerinaaf godha walaa jabeessinu sheerinaa godhachuun dagatinaa sinin jedha ummata qaalii walaa jabeessinu kastammaa kuni naaf ta'ee jira bishaansa tomaatimni bishaansaaf ta'ee jira amma maal nutti godha waan dafeen bilchaanneef kan nutti godha dafeen bilchaate fasuuliyaan kuni dafee waan hin bilchaanneef isan jalqaba nutti godha isaaf jazara nutti qaba itti godha jalqaba jazarrillee akkasuma dafeen bilchaatu haraka tokkoon baay'ee tokko nama rakkisa ishee intina gochuun qarratsuun baay'ee nama rakkisa እና akkasiin isiniin jedha qaaliiwwan koo gargaariiwwan akkasitti kun yeroo naa bulchaatu inshaallah walitti deemnaa amma naa bilchaatee jira jazarrii fi intina fasuuliyyaa naa bilchaatee jira amma dajaajanitti galchaa jira amma dajaajanitti keessaa jira yeroo xiqqoo ishee naa xabbasamu isinitti deebi'a dajaajaan isinitti deebi'ee jira dajaajni isaa xiqqoo xabbasadheera xiqqoo xabbasachuu qaba animmoo kunitti bishaan tokko iyyuu naqne bishaan hin seensisne bishaanii intinaati bishaanuma dajaajaati bishaan tamaatama qofaadha waan takkaa itti seensisne maaliif dajaajni xiqqoo xabbasamuu qaba waan dafee bishaatuuf dafeen seensisne zayitiitiin xabbasamuu qaba ture garuu dafee waan bilchaatuuf jarri warri kun immoo dafanii bilchaatan kaarotii fi wantoonni dafee bilchaatu amma jara kana nutti naqaa kuusaa kun naqadha dinnicha kun naqadha sama bishaan itti gochuu qofaadha xiqqoosa kana maal goona kana deddeebisachuu qabna kana gaafa bilchaata akkamitti mi'aawu jenna itoo wantoonni warri kun hunduu zayitiitiin xabbafamee baay'ee tokko bareeda ture ani garuu jarri koo akkas filatu waan akkasii kun zayitii badaa waan hin jaallanne akkasitti yeroo xiqqoo xabbafamu dinnichii fi kuusaanis xiqqoo ishee zayitii faan isaa booda bishaan kun itti naqadha maajiitti naqeen jira bishaan qofan itti naqa bakka xumuramee jechaadha haala salphaatiin yoo barbaadde ruuzii adiitti nyaata yoo barbaadde kobizatti nyaatamuu danda'ama na baay'een keessan beektu kan namni tokko beeku tokkon beeku kanaaf wal barsiisna laayikii gochuun dagatinaa obbolaawwan koo sin jaalladha sin kabaja kanaatti qaaraa yoo jiraate qaaraa keessa buufachuu dandeessu karaan mi'eessituudha waan ta'eef akka kanaan jira kunoo ida'amni koo akka kanaatti bahee jira akka kanaatti gahee jira ruuza immoo asirratti ruuza adii hojjetadheen jira warri
kobzaa nyaachuu barbaaddanis warri ruuziitii nyaachuu barbaaddanis akka kanaatti godhaa nyaadhaa isiniin jedhaa. Baay'ee tokko midhaa baay'ee namatti tola. Nyaata biyya Arabaa keessaa nyaata baay'ee jaallatanii ajarri kanan. Kanaaf ruuzni irraa asitti dalagadhee jira. Akkasitti nyaachuu ni dandeessu isiniin jedha obboloota koo qaalii. Maashaallah tabaarakallah. Baay'ee namatti tola. Baay'ee tokko mi'aawu dhugaa dubbachuu jecha. Daa'imni baay'ee tokko namatti tola. Nyaata kanatti kana fakkaatan isiniin jedha. Baay'ee galatoomaa ulfaadhaa.